Jirra jirra. Fayyama qabda? Akkamitti yaa? Nagiya? Ni badde adde. Akkami ayyoon maan jiraa bara? Waa qaqqaaroyta. Ay asumatti atuu babbaddee banuchaa maal taate? Hayi dhugaa ni badde ni badde. Nagee qabda? Nagee taate. Maal jirta? Naa jirra kuma. Yaan telee ammaaniin bade bar waan hin jiru hin qabu. Maal taate? Maaliin waa jirettee ta'e ayyoo. Maal? Akkanuma na dhiisa haa gurbaa waan kana naan jiraa bar manaa gabboo hin hirkadhu. Sa'aa 24 na eeginsi waan biraa sanirraan gabbuu ammas masruufa natti hin kannu. Ilmoon wayii na wachi na gaafatti aannan na gaafatti. Deebiin ta'uu maal keessa jiru hin qabu wallaahi yaadachiisi. Maalittiin jirettee akkanuma us. Amma faa gubadhee kalaas. Barra amala waan amala qabu jiraani ijibbaadhe dadhabeetiin jira. Dhugumattiin dadhabee jira amma niin deema karaarra keenya. Dadhabeetiin jira addi anan gana jiraachuun dadhabne galeetiin firaa mana keenya jiraadha. Yaa boonillee miskiina qabu. Ayyoo aluma miskiinaa bara. Wallaahi mana keessa iyyuu agarte haa. Masruufa natti hin kennu jee. Ilma aannan galgalu galgalu aannan feeti. Ani aannan nama kadhadhee jiraachisuu hin danda'a. Anis akkanuma. Ilmoon guyyaa ogummaa dhugaa oolte galgala ciisuu hin danda'u obboleetti marii mana kana keessa harkistii wayii jiruudha. Meetti dhiisi. Waan inni keessa jiru hin qabu. Uummata akka waan inni keessa jiru hin jirtu. Ani amma bartama irraa macarashaati. Niin deema irra booda. Maal kunoo duraan dhabamte naan jettaami amma dhabamuuf hin deemaa karaa mana keenya. Lakki hin dhabamini. Addeen hin deema na dhiisi. Laal wanni takka bara amma dhiirti ammas jireenyi biyya tana keessatti jireenyi ulfaataadha. Dhiirti tun hifuu laffaatee guyyaa kana deemaa ooltee waa hanga harkatti hanga san. Hanga isiin harkatti san kaa gobanisiisa. Adde hangi inni fidu jimaa isaatiif sijaaraa isaa biraan kottu. Sijaara dhuga jima qamaa jimaaf sijaaraa biraan kottu. Ani maaltu na dalalee yaanti galgala quraana qaraateeti guyyaa firaa teessee nagoomaan jiraatu jiruu qabbanoo jechuudha. Hayaan jiruu kophaatiin jiraadha obboleetti. Xiqqaattullee kaasee numa kan naamre. Wani akka nun jirtu guyyaa takka yoo nakkanne guyyaa takka irratti hin kannu bika inni ooluu na garuu. Isa oolaa guyyaa kana galgaluma haquufa kun dhufa laa. Jimaa fi sijaaraan dirqimaaf godhanii dhufa galgala. Akkanumas hoo maal irraa dubbadhu hin dhabee oba. Akka gootuun sii mala. Amma gizee akkasitti inni kunis jaalateetii miti. Ati immoo sabrii qabaachuu qabda. Sadi gumii akkamiin ta'a? Sabrii hoggaanguma inni sikkanne sani addaan xixiqqeessitee osoo bakka takkatti hin taane addaan xixiqqeessitee jechuudha. Isa sana amma dhiirtii beekadhu yaa'ii sin feetu dubbii guddachuu sin feetu. Dheengadda faa si'ala karaa loltuun si dhagaye. Wayi bar Sii isa kana kanarraa dhumattee bara. Hogguun akkasii iyyuu san gabbattee hogguun akkasii iyyuu san akka namni hin dhageenye jee usee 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 tan inni jibbadhee na labbee bara. Si ala baatee akkasitti loltuun si Eegaan argee. dadhabadheen firaa labbee bara obboleetti. Sirrii. Ay akkanuma ganama hirribaa kaatuma hogguu hirriba kufe duuda agarsiisa. Dalagaan deemu nama jaa dalagaan deemu bobbaan deemu. Bobbaan inni deemu hin jiraate masruufni natti hin kennamin. Ani mana keessa hartaa isheen jiraate. Ay akkamitti Waan ibidda jiraadha? dhagu san hojii isaa san ni beektaa. Hojii isaa sun yoo gartee hojii guddoo taate hojii galii guddoo irraa argatu hojii qarshii guddoo irraa argatu yoo taate masruufni keetillee masruufa bareedaa si Eenjoo silaa gabbeetiin dalagaa akka namaatti. Yoo hojiin isaa immoo- dhiisu mana keessa. Hojii gartee ifuma dabbaruudhaa taate immoo atillee beektee fi hanguma inni sikkanne san xixiqqeeffattee ifi dabbaruu qabda malee akkasitti dhaabbattee loltee maal jettee sirrii miti. Akkanumatti namni amma dillii kana deemu kuni irra hedduun isaanii jechuudha ni dhoyfatan malee namuu akkasuma jira mana keessa. Hundummaan namaatu akkas jira nulleen akkasuma namuu akkasuma Obsaftadhee jechuudha. barammoo. Laa sabrii barbaachisa. Obsaftadhee Walumaan- rakkitti fudhadheeti warra keenya galaan jiru jira. Warri keessanis ammas hin fedhu ilmoo Ay wajjin akkamiin ta'a duume? ilmoo isaatii wajjin sumaas isumaas si fedha malee Mee warri har'a keessanis yoo geeleen tiyyatuun furmaata qabaatte mee tarraa macarrashaatiin si dhufee yoo bar mee isiinis dadhabamte zabana kana mee salaamtumaan godhaaf jeetiin kanumaan karaa kana deemu ol gore. Obsaftadhee barammoo dadhabee. Laa atis akkasitti namaan loluun namni dhiiraa hin danda'u hangas. Ay, Lola dila dadhabee san hin bara. danda'u. Akkasitti dhaabbattee loltaani siyaamee siyaametti na dhaga'uu didde. Hay maal taate sila sitti ol goru sitti ol goraa niin jarjara. Dadhabee bara. Akkasitti hin qe'ee kutee akkasitti dhaabbattee akkasitti nama arrabsu ala baate sanu sirrii miti dhugaan hedduu takkaan sitti aare namni dhuganii hafraa Bara obsaan Ammoo fixadhee yaa haala beektu si haa. jireenya jireenya akka Obsaan gartee fixadhee abaluutti bara. jiraadhaan abaluu nama gootuu jedhan akkasii mire ati amma akka feetii san sumaan beeka waan jaarsa kee hojjetu sumaatu beeka hojii inni hojjetu hojiin isaa tun hojii jabduu ta'uu malti hojii gartee masruufallee qaceelota irraa sii kanuu danda'u yoo san hin taane immoo hojiin isaa gartee hojii ifiitti dabbara yoo taate beektee waameen si kanne san walitti xiqqeessitee jiraachuu qabda isaas iddoo gosatti hin jinqin namni hin Yaa danda'u yaa amma wanni dhiirri irra Bara. guddaan deemtee alatti qamaatuuf mana namaa kaanii kanarra deemtuuf irra hedduun jechuudha. Hoggaa inni alaa dhufe yoo ati kagartee lallabaadhaan yaa'iidhaan arrabaan afaan baatu taate Mana sanittuu galuu fedhu akkuma ta'u Ani galgala wallahi akkuma inni hamtuu laala manni jedhi qarshumaan ga'een akka nu sani waa hunda qoqopheessee fi mana shaashaa godheetiin egaa bara galgala ani galgala laal jaartiin akka dhiyyaan jirtu garuu inni ayyoo kan moska masruufni hin akkannu waan takka ogguun bitan narra cite maalleenni silaa qabu akkaantii irraa dhume osoo guyyuu gaafadhee wayin bitadhu deemeetiin ittiin dalage yoon jee eenjoo akkanaa jee akkanaa itti olaa mana kanaa gadi hin beeknaan jee akka waan buttuun nafuutu yoo lala kana gabbee olaa mana gadi hin beeknaan jee haya deemee waan takka fiduratti bista isaa naa geessee if danda'ee masruufa yakka mana keessaa danda'ee jiraachuu hin danda'u naan itti godhaatteeti jee irraa rakkadheetiin jira dhugaa. La amma hanguma mee akkaan si jee akkuma ana si jee kana godhi ilaalime. Waan inni sikkan isa yoo gartee wanni inni duraan hanga duraan sikkannu san sanuma bikka lamatti addaan fuudhee xixiqqeessitee jechuudha. Waan san goota. Isaas itti lallabdu hoggaa inni dhufe inni beeka mana isaa keessa waan sikkannu jirus ni beeka masruufaas. Obsiteetuma calliftee sabbartee isaas kabajjee akhlaaqa Sabar toltee afaan wallahi toltee mee abbaa baruu rabbi kiyyaa jettee hoggaa ati akkasi gatteessiftee nagee hoggaa alaa gale jechuudha. Deemee bikka biraa dhaqee hin qabu. Mana keetii gabbuu Sabar fedha. qamaatii haquufatee dhufaa bar galgala Ee maaliif ala baha takka. hoggaa ati mana keessaa itti Anaaf lallabde. ilmaa wajjin mana keessaa afuuffachaa oollemi nuti nama ulaan qollatee hin deemne godhe haa gabboon hin jiru. Egaa Ee sanii fi amma akkasi godhiiti ilaali ilaali. Amma meeshaan lagaa akka ateetti kana godheetiin yoo furmaanii dhufe ni ilaala. Eeduma furmaanni. Mee ni ilaala gaa. Mee Amma- halli haasaraa ni ilaala yoo furmaanii dhufe. Ilaal ifuma ta'eetiifuu dhiiru akkamiin godhuu qaba abbaan mana kiyyaa kun haala kana jirra haala kanarraa akkamitti inni kun illee jijjiirama akkamitti ani illee jijjiiramaa jettee ofii teetiifuu yaaduu qabda. Osoo amma lolli sunis sillee onnee dhaaba isallee onnee dhaaba jechuun jireenya kan Ayyaa bara amma balaa inumaatu deema. ani duraanis jiru akkanaa kana jiraachuun barree inuma amma ni na jibbisiistee onnee dhaabbachuu koo taate dhaabbannee jira onnee na dhaabbattee bara obsaaf taate anuun Akkas godhiiti ilmoo namni ilmoo tanuu akkamiin godhe ilmoo akka gartee namni kun amma warri tujjaaraatii fi warri gartee dandeettii qabuu fi kun tokko hin ta'u akka warri ollaa keetii itti bulsanitti yoo niin bula jette atillee danuu kuftee daaraa taata jechuudha. Sirrii miti akkisan ati amma Silaa Akkam bar gooti? garga Ilmoo nama tanoo? ana bira masruufa kiyya bira kutee gargaarsaa ona barbaadu qaba. Maaliif yoo itti ani tunaale ilmaaniiti ilmaaniin guddisaa yaani hin danda'amu. Masruufa kiyya dhiisiti guyyaa dandeetiin ilmaan kana hedduu hogguu gamana hogguu gamana osumaan jiru aduun achiin baate dhiiti. Haya isa nagaru na gargaaruun hin jiru. Ta ilmaan na gargaaruu laaftu mallaaluu kunoo masruufni nu hin jiru wayini inni akka nu waan hojii birkana. Laate maan tana akkuma ana sijjii kana godhiiti. Wanuma Mee inni maal sikkan san laala obsee obsuu obsee qabda. obsee Waan maal inni sikkan laala san amma. bikka takkatti osoo hin taane waan bitatte alaa fidde addaan xixiqqeeffattee mana kee kana keessa sumaatu beeka. Jireenya kee sumaatu beeka jechuudha. Xixiqqeeffattee gisee akkasitti ati wanna goote innillee jechuudha. Ajaartitti tana maaltu jijjiiree jeeti innillee jijjiiramaa deema jechuudha. Yoo atis baateetuma lallabdee rakkoon akkanaatiin qaba maal jettee innillee daranuu si dheessa akkam taatame haya si dheessa daranuu si dheessa biizii ta'a jireenya keessa kun badaa deema jireenya keessa. Mee Kanaaf maal eegagaa? Ta rabbi qabdu baddu ati amala rabbi irraa kaayaani garaan murruu malee wanni itti nu hafe hin jirtu ati wallahi obsan uffachuu Jaarsa ammaas dhiira narrabsan. Dhiira baatee gisee akkasitti Hai bar arrabsite. dirqamaa bar Hiriyaa isaa bira dhaabbattee amma guyyaa ati akkasitti dhaabbattee loltu san ati ani osoo si deemte dhageetiin faana jira. agartee kan inni bakka dalagaa dhaqee dirgim dirgim godhe dirgim dirgim itti buusee biraa deeme. Sirrii miti maaliif inni san gana akkam je'eeti hiriyaa isaa san akka ol godhatee ilaala. Mee Jaarsa jechuun jaarsi mana keessaa dhiirti mana keessaa dhiira taati. Yoo immoo isa ka xiqqeessu taate xiqqaachaa deema mana san keessa ni mul'atu jechuudha inni. Mana keessaa dhiirti ka dhiira jaaniin. Innillee immoo gisee ati gartee amala kee kana jijjiirtee innillee jijjiiramaa deema. Ta masruufa ammoo namni yoo dhabee hoo bishaan kana dhugee ni bula jechuudha. Innaa Ilmoo nuti immoo bishaan dhugnee ni bullaa ilmoono. ilmoo sanillee waan inni sakkanu san akkuma gartee taatetti ilmoo harma kee loggotti ilmoo xiqqishoo qabdaami ilmoo harma kee loggotti. Ofuma teetiif laal ofuma teetiif dhiiru akkamii Hai bara jettee wanni luuccuu jechuu keessa qabda dhumne sirrii miti. baraadde wallahi akka kun Akkasuma beektaa yaada. jireenya kattuu nama xafashiise jiruun takka qaaloyte tanaa wanni bitan takka qaaloyte maal biteetiin maal dhiisame Dhuga dhiirtillee hin Egaa. beektu booda keessa immoo innillee ni arkaa haala Mee jirtu rabbi kanas haa ni arga. agarsiisu Ni yaa sirraa. du'aa'umatti godhime Mee sirraa akkuma nan siin jee kana godhe inshaallah ni sirraa. du'aa'umatti godhime hundaafuu. Si qofaa miti akkanuma namni hundi akkanumaa garuu namni kun koolirra obsa qabu jira. Koolirra sabrii qabu jira. Yoo inni jallaa ta'e atis yoo akkuma isaa sanitti hin jiraadha jette waliin immoo wal wanna gootan jechuudha. Kun sirrii miti ati immoo Akka isaa san his hin laalinii akka isaa san fe'anii imma arra deemee ganda qamaa borus deemee ganda qamaami. Yoo ati hoggaa inni dura dalagarraa ol seene san abbaa abaluu kiyyaa jettee dadhabee dhufe hojjetee dhufe hojiin haa guddoos taatu hojii masruufa guddaa irraa sii Silaa galchuus haa dalagaan taatu. dalagaadha hundinuu. Tahee garuu bar dalagaan tun namni kaa wal gargaarsisaa karaa karayyuunuu anaaf innillee wal gargaaraa innillee yoo dalagan illee yoo hin dalage jireenya keenya ijoollee naa laalin jee laala ammoo ijoollee laale ilmoo tana biratti anis dalageetiin si gargaaraa abadan manaa gadi hin baatu. Ijoollee ammaa atummaan laalladhu. Ilmoo biraan deeminii. Ammoo yoo inni kaa hojii san mari'atteeni anilleen akkatti wal gargaarree jiraniin hojjedhaa jetteeni mari'attee kan jirtu taate isaatu beeka. Waan mana keessaa yoo danda'e. Joo afaan afaan isaa laaltee maal dhabde maaltu si dararee maaltu si dararee gabbaata akkana yookaan ammoo wanni inni akkana waan jiraate waan takka bira lama naan bitin takka guyyaa takka irraa gammadee hin jiraate meetti dhisee aan tanarra. Nama obsi ammallee yoo sabbarte malee namni sabriidhaan nama mo'ata. Sabriidhaan amma isa kanallee cabsachuu dandeessaati. Yoo rabbi Yommuu ni qaceelcha lole. rabbi biraa. Ni qaceela. Rabbi Ni rabbi haa qaceelti jalloon qaceelchu. feete namni tokko nama gaarii barbaadurra ofiif dura gaarii ta'uudha. Kanaafuu ammaati sabbaruu qabda. Isaafillee kabajaa godhuu qabda. Ala baatee gizee namni nama wajjin dhufe kabajuu qabda. Gizee otoo inni nama wajjin jiru sagalee jajjabduu saniin baatee gizee akkasitti itti dubbatte dhugaa hedduu takkaan sirraa qaanfadhe anu yeroo sanis silaasitti ol godheetiin si dubbisa. Jarjaratti hin jira. Kanaaf akkasii sirrii miti. Akkuma ta'uu dhabe, akkuma ta'uu dhabe. Wayi beektaati. Uumanarra kutee akkasitti na iyyisiisa alabbaasee waa jaaladheechi miti. Masruufni akkasuma jireenyi biyya tana keessaa masruufni waan gartee hojii ijaarsa kee hojjetu san beekuu qabda. Hojiin tun hojii akka hojjetaa. Hojii gartee dhugumsanii masruufa gahaa irraa sii kennuu danda'u yoo taate ammoo wanni inni as keessatti namni hojjetaa jiru yoo gaa warra gartee. Hedduu xammaadha bara ammaas. Wayi maallaqa dhabeeti waa. Xammaa harka jabaataa Atis akkasuma hedduu sabbata. harka jabaata. Waa harkaa baasuuf kaa. Akkanasitti dheeratti karaa. Akka itti itti harkaa baaftuun si hima haa. Yoo haa akkasitti qabu taate Ni qaba bas harka Teetumaaf. jabaata akkana anti akka akkasii nagarra. akkasiimi teetumaaf laala abbaa gizee galgala galeemi abbaa baluu kiyyaa jetteeti dura baata. Mana oogufteeti manuma oowwaa kanatti haa ol seenu. Manas xareetii waa hunda mana ooguftee isa gizee inni dhufe abbaa baluu kiyyaatti kabajja. Ati amalatti jirta kokkofalta. Inuma loltuun. Hin loltuun. Fuulatti hin guurin hin loliniin. Hayaan akkatti hin Abbaa baluu kiyyaa barga akkana barga akkasii jetteetuma gizee ati akkasitti afaan nagaa wajjin jettee haa ni jiraame. Saniin boo inni nuu akkatti si kan nun beeku. Ati wala bashakkee dhiirota biraa qabamu ala kana. Hoggaa ati lolte san. Ayyaannummaan na seene bara sin nagaltee. Akkas godhe. Akkasitti irraa hiikta. Akkasitti nama mo'an malee loltee akkasitti lallabdee isallee arrabsitee namnillee namni siinis maal nama siin ja'a warra akkanaa warra akkasii siin ja'a. Tana intala akkanaa intala baalagee siin ja'a. Ammaa wanti wallaa barnarraa mataa qabate way gartee gaarii. Akkas siin ja'a innaa arsitee waan dhugaa. Yaadde galatame garuu bagumaan si bira dhufe. Laala raaree aareetiin deema tas መጨረሻ خلاص ገላን deema jeeti. Barsiisa akkana garama gadi fudhadha jee mucaa takka bira deemu jira. Hanganumatti nu laafana agaraa sitti ol gore. Masiihaa naa yaaddee kaa'ee galatamu wallaahi. Akkas godhimee akkasitti. Mee akkas godheetiin laala bara amma galgala galgala shakkii una fide gurbaan halkan sa'a meeqa gala. Hayyaa dhiiroo eessa akka turee gala. Haa mana galuu sodaata. Mana galuu sodaata. Haa masruufaa daranu sammuun nu rabbashamte hin qabutti ni qaba. Yoo qabaate natti hin kannu. Hayaattis akkana dhiiroo akkamatti harkaa baasaa lolaanis itti ilaala dadhabe. Akkas gootee ilaalta amma. Namni itti amanaa nama mootaa beekadha. Sabriidha sabbaruu qabda. Akkas godhiitti ilaale isa. Amma inni gizee deemu dhugaa nama maskiina nama gaarii nama hayyuu tokko Namni fakkaata. hundi akka naan jaa yoo nama mana keenya dhaqes inni gaariidha. Asii hamtuu manaan jaa. Haa ati Anuma badduun lallabdaa. anuma hamtuun ni lallabaani hamtuun anu badduun isaani. Dhiirti Inni daa'ima nama gaarii. Nama hundi bira nama gaarii. Garuu an akka nurra nama alaa akka nurra jira. Atis akkasitti. Tanaatu akkasin na aarsa kaanis. Dhiirti akkasuma gaariidha. Maaliif akkasitti namaafis yoo qabaannaan nama gartee hin qabneef yoo kan Gargaarsa fa'aa of akkanumas bakka namni waa ta'e bakka namni waa kennuuf akkana akkana takka faara dhaabbata. Haa nama gaariidha ree duuba nama Nama gaarii. akkasii bakaa namni mana fi keessa qaceelcheeti ala bahaa misla. Ani akkanan jaaniimi. Ati amma Akkasitti amaluma keetiin isa mo'achuu qabda malee amma haala amma jirtu amala amma itti jirtu kana yoo taate daranuuti inni sirsi dheessa sirraa fagaata jechuudha. Amma dheessee bara. Sirraa fagaata. Waayee namni halkan kunoo sa'aa 6 booda gala. Egaa manatti sa'aa 6 booda mana gala. Sa'aa 6 san booda ganama ja'a qannaa kute. Innumaa torbaan kana fa'aa manatti hin faxaru. Akkamitti galaatis yoo akkasitti lolteen akkamitti Maaliif galii? faxartu oguu jeen? Yoo si Akka taate dalagaatti hin faxara dalagaa irraa aduun irraati. Ganama si biyyoon ka'ee sin faxara. Ifirra dhaabdeetuma laaluu qabda maaliif? Eenyumaan eegagaa. Yoo si taate yoo na taate akkamii jettee laaluu qabda jechuudha. Yoo inni akkasitti dhaabbatee hiriyaa amma akka ati dheengatte sun dhuguma sanitti dheengatte san hedduu sitti aare. Akkasitti dhaabbattee arrabsite yoo inni san akkasitti dhaabbatee hiriyaa ati inni gabbahee alatti kaasii fi asiin namni saayibban kee hiriyaan ta'e akkana jirtu kanarratti akkasii si arrabse. Haa ifajjeesuun sin dhiyaattu yoo si taate. Yoo kilmaata akkanatti dubbatee yoo guddaan naa qaba. Akkas jechuudha. Kanaaf ifirra dhaabuu qabda. Abbaa mana keetiitti kabajuudha. Kabajuu qabda. Inshaallah. Isallee afaan nagaatiin akhlaaqaan osoo loluun tan kottaa ifaa hommaarree kan jiiniin hoggaa inni ol seene mana oogubsi inni kun dalagaa jira mana keessa yoo oolaa guyyaa hoggaa inni gale mana oogusteeti eeguu qabda isa. Hoggaa inni dhufe ammas dubbiidhaan afaan hin bahin, rakkoodhaan afaan hin bahin, musaarifa maarree jettee afaan hin bahin. Musaarifa inni nu hoggaa gartee si wajjin gattaa'ee dadhabbii baafate booda musaarifa siif kanna. Musaarifa sana dirqama ni beeka. Siif kanna ammoo waan inni sii kana isaatillee xixiqqeeffadhu. Haalli jireenya biyya kana keessaa Sawayi xiqqoo baree bara rakkoon ciitana. Akka bartisan ta'uu natti hin kennine. Akka bartisan. Mataa kana na waa'u. Waa ammaa taatu wanni bitan taatu kun taati beektu tanaa sami jirti. Samii jirti. Waanuma takka bitattee alarraa hin galtu kun amma fa'aa keessaafuu kuduraanuu qaalee takka rabshaa akkana nagarre. Tanaa guunifin waan takka takka bite dhume wanni manatti hin deemu hin jirtu. Ani ammoo duraan hangaan fe'adhee galu takkatti waa hundi bitadhee galaami. Yoo akkas hin taane hin Akkasii dandeessu. yeroo ammaa yeroo Inni immoo akkanaan jiru amma akka duraanii hin jiru waan waan harkaa qabdu xixiqqeeffadhu masruufa sangumaan si kan kana ikoonomiin itti fayyadamii minaa naan jaa. Dhugaa siin jeeqa dhugaa siin jeeqa nama isanii deeggara Eessa? maaliif jennaan amma siitu geeneeti yamma inni sun dhiiraami bar dhiira ilma dhaabbateeti ilaala garuu dhugaa siin jeeqa maaliif xixiqqeeffachuu qabda jireenyi kun bikkaa kalee jiru arra hin jiru bikkaa arra jiru boru hin jiru dabalaa deema jechuudha kanaaf fuula dura ammoo akka rabbiin nama godhu hin beekan ammoo waan inni sikkanu sun xixiqqeeffachuun musaarifa akkana maal maal jettee ati sammuu illee biizii fi godhini jaartumaa waan mana keessaa beeka haadhuma manaa beeka jechuudha. Ani bar zabana kana Kanaaf isallee biizii ta'e osuma ammanuma keessas garagalachi garagala biiroo maali jee dubbuma kana mataa kiyya keessa gamaggamu. Bakka guyyaan sochuma dhiyaatis ogum mucayyoo as ergee urjiin hin jirtu naan jetti. Bakka bakkuma dalagaa jirti jeetu naan ishee firaa deebiitu. Ani hin jiru itti sanaanis bika dalagaatiin jira. Hin jiru ani guyyaa san dhugaa hedduutu akkasitti aaree sitti ol deebiitiin wallaahi dhayinaa jetti yoo lubbuutu. Hedduu naarsite. Hedduu naarsite. Maaliif Yeroon jette? Silaa guusan ol gortee na dhoyitee hanga ammaa takka na bayyanachiiste. Bayyanoota qabaadhee bara ammaa duraatu girgiriin tun hin jirtu. Bari fumaafuu afuran fikkute. Akkasii kan namni fifis biizii gootee isallee biizii gootee ofuma teetii fi durii fi sirrooyteeti innillee ni sirraa jechuudha oggaa fi sirrooyte. Amma isaa tokkos osoo hin jenne ani yoo akkamii jettee ofiis hubachuu qabda. Hin feetu dhiirtii amma dhiiraa miti nutuu feenu jechuudha. Amala akkanaa dhiisuu qabda. Amala san qabda dhugaa ati amma Ee ani ammaa Waan isirraa amala dhoksuu kiyyaan qabdu. jiru. Waan Ani isirraa hawwituudha dhoksuu hedduu takkaan hawwituudha ni beeka kun amala kiyya. qabdu. Inni ni beeka haa bara rakkoon ni beekta. Maaliif ana mala haaraan fidanne amala muduratti ittiin qabaami. Amala kiyyaas waan beekuuf narra laalu bara. Hedduu narra laalu. Silaa akka amala kiyyaatiin narra laale. Yaa zamaan adda kunneen wajjin jiru. Ani amma silaa isa taate inni illee obsa qaba. Dhugaa nama gaariidha nama gaarii dhugaa siin jedhu dhugaa siin taate nama gaariidha dhugaa obsa qaba. Ani silaa na taate silaa nama dhiira tahe taaka ta'e sana amma afurra fuudhee kan jaan san irra fuudhee garaa si duwwee si maraachee dhugaa dhugaa siin jaaba. Addinaan jeen akkana wanni hirriba nu Arra arge kana. irra fuudhee Halkanii guyyaa tanumaa hirriba nu arge. sadee sassaaba fuudhee sila. Kanaafuu ati Maaliif immoo dhiira wanni ala baasaa jaartuma jechuudha. Jaartumaatiitu jaarsa ala baasa. Ati mana keessaa tollaan ati waan dhalaa inni dhalaa si caaltu hin jirtu. Dhalaan hundi dhalaadha. Si jaalatee si fuudhe inni Lakki ati akka kiyyaan jirtu bara. Takka Ati yoo kiyyaan sirroyte. jirtu. Ati yoo Ani namni akka kiyyaan jiraaf hin taa'u. Inni harkatu takka kiyyaan yoo akkana naan hin jeen. Ani fuudhuma kana sodaadha beektaa masaa waan jibba duniyaa dhumarraa. Aan dhugumaan siin jee bar dhugumaan waanuma jiraataniin siin jee maaliif nam dhugaa nutti himuun bareedduudha. Eeqa osoo nattis rakkoo ta'e arkuu osoo hamtuu ta'e arkuu maaliif hin usa dhuguma saniini dhiiraas dhalumaa labbaasa. Ati nama gaarii taanaan ati dhalaan gaafa si jaalatu sani si jaalatee si fuudhe gaafa si fuudhu san jechuudha. Atis ammallee akkasuma ammallee jaalalti sirraahi jechuudha. Akka inni si jibbu sumaatu godha ammallee jechuudha. Akka inni si jaalatu sumaatu godhuu qaba. Kanaaf amala kee jijjiirachuu qabda. Amala gaafa gartee walitti dhuftanii san sandeeffachuu qabdaa siin ja'a. Waayee rabbi ajoo yaa akkasii isaa deebitee. Kanaaf dhalaan dhalaadha. Dhalaan waliin caaltu. Dhalaan tokkuma. Garuu ofii fi amala kana ofiif sirreeffachuu qabnu nuti. Irra hedduun keenya amala hin qabnu. Irra hedduun keenya Silaas dhalaan ayilii siin qabdu hangaa kun ayiliin teenya xixiqqoodha. Akkasi akkasi kanaaf. Dhalaan tun jalloodha cinaacha bitaarraa uumamte jaanii yoo namnummaan kaakaisan nu ilaale malee. Akkasi bar. Amma inni dhugaa dhiiroti obsa qabdu akka keenyatti daftee silaa yoo taate bar wanni dhalaan namaniitu. Namaniitu Maalitti aaran gabbaasa afaan seera. Akkasi kanaafu akkasi siin ja'a hin aarini atis gabbaa'ee isa gabbeesse. Akkasuma jireenyi biyya kanaa kanuma akkasuma jechuudha. Okay, ati nin deema kalaas meeti. Deemteere. Achin deema karaa ijoolleedha. Akkasi. Haa deemee gaa. Inshaallah. Haa niin dhufa niin dhufa oomtaafuu niin dhufaati. Gammachuu na dhageessisi ati. Abshiri. Haa.